Nagaan Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Waldaan Kibba Oomoo Hamar Zarsee iddoo jedhamutti ijaaramaa jiru sadarkaa kanarra ga'ee jira. Manni kun baarrandaa akka isin argattan kanatti qaba. Maskootii 6 qaba, balbala 2 qaba. Baarrandaa dabalatee kun addaraasha kana akka kanatti mul'atu kun addaraasha yommuu ta'u, kan kunoo reefuu filxiinsaa immoo itti qaxxalamee guutamaa jiru kun immoo biiroo tajaajilaatii fi kun jechuudha, biiroo tajaajilaatii fi iddoo bultii tajaajilaatii jechuudha. Dizaayin goonee itti daballee kan akka inni ijaaramee raawwatamu goone. Waaqayyo ulfina bara baraa haa argatu. Manni kun caakkaa kana keessatti kan ijaaramu. Namoonni naannoo kanaa jiran iddoo kanatti waaqeffachuudhaaf fedhii guddaa kan qabanii fi dhugaa dubbachuudhaaf gara fuula duraattis iddoo kanatti manoolee baay'ee akka daballee ijaarru ani shakku. Waaqayyo isin nu gargaara. Ayyaanni Waaqayyo isiniif haa baay'atu. Eebbifamaa. YouTube keenya kana immoo subscribe gochuudhaan adaraa keessan nu cina dhaabbadhaa isiniin jenna. Jaalala Waaqayyo yoo ta'e iddoo kanatti hojii gurguddaa hojjechuu yaalla. Akka isin agartan iddoon kun caakkaa guddaadha, meedaadha, iddoo hojiillee bal'aa qaba. Wanta hojjechuu barbaannu baay'eetu jira. Isa kanaaf please copy link gochuudhaan, YouTube keenya subscribe gochuudhaan, share gochuudhaan, yaada qabdan nu barreessuudhaan adaraa keessan namoota baay'eedhaaf raabsaa jechuu barbaanna. Hojii wangeelaa hojjenna nuti malee hojii kan biraa, hojii biraa hin qabnu. Adaraa keessan copy link gochuudhaan, share gochuudhaan, YouTube keenya kana subscribe gochuudhaan wal jajjabeessuu qabna, nu jajjabeessuu qabdu. Ayyaanni isiniif haa baay'atu. Warri waldaa kana argitan hundumti keessan copy link gochuudhaan nu cina dhaabbadha. Baay'ee isin jaallanna. Dhugaaf dhugaa ba'uun itti fufaa. Wangeela lallabuun, obboloota koo, eebba wangeela lallabuuni. Isa kanaaf please, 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 please subscribe godha. YouTubein keenya baay'ee booddeettafaadha. Subscribe gochuudhaan nu jajjabeessaa. Waaqayyo isin haa eebbisu. Amma ammaatti daawwachuu keessanii fi ayyaanni isiniif haa baay'atuun jedha. Yeroo gaarii qabaadha.